Bar ijoolleen biyya Faranjii ijoolleen surprise minaamin. Ay, aadaa keenya hin dagannee godhu. Aadaa keenya hin daganne suutuma. Itti nageenyaa nageenyaa akkasitti deemna qophooyinee. Sheeka waan isaa isin Akkasitti ilaalu. Jarri keenya kuwwan wal dhiise nagarre har'a. No, ni jiran. No, ni jiran. Wajjin jiranii. Gosanuma naan jiranii bar. Jarri keenya kuwwanoo. Ni jiran. No, reefu kanaa warreen jiru. Wajjin jiranii. Reefu waliin turanii jalfattiin on baheera. Bilchaataa jiru natti fakkaata kan isaanii kun ammallee dheedhima jira. Isin wajjumaan eegaltanii keessan bilchaate bar nyaachuu qofatu hafe. Irra gahaa rakkoon hin jiru. Kan isaanillee xiqqoo xiqqoo wannoo. Bulanii kunoo sanumaaf dafee qabu. Warra lafa bubbule motora o'uuni. Motorri bulee waa baay'ee barbaachisa kaasuuf. Motorri harkaa bulee waan jiruuf xiqqoo waa baay'ee barbaachisa kaasuuf. Akka keenya kana ho'aa miti. በጣም Museenaa hin rafne ilaamu. Bunni ni jira jennaan ee ni jira naan jetti bar. Museenaa hirribni dide bar maayii kana ergaati ibsishaa wal jaallattani dide hirribni akka malee dide. Maayikii yoom qabsoo Oromoo dhiiste baay'ee baay'ee. Karaa nagaa deem jedhi ta'u miti algaa ifatee algaa ho'aarra bulee si karaa cufisiin jechuudha. Deemi jedhi. Sitti haa ta'u obboleessa deem. Oromoon bara harka namaatiin ibidda qabachuu barbaaddi. Akkana jettee Jawaariin Ayizooksii waliin jirra jettee shumee shumee isi maalin qaallittiif qilixxoo geessitee duubatti deebitee bar. Wallahi. Namani. Inni iyyuu eegasii baree jaalala keessa seenee fataa jedhee jiraataa jira kun ibsi shafaa wajjin warra fiigu laalaa ture dheengaddaa Ingiliz dhaqe. Mataan dhukkubi jira. Ibsishaa hin turtaa? Haa hin tura illee hin ba'a. Illee hin ba'a. Yallaa bakka nagaa. Yoo jaalala keessa anuu anuu gaaf dargaggeessaa sana akkanumatti mataan dhukkubu. Hai doktor, na hobalchisaa bar. Dhuguma nama hunda dhukkubaa ture amma warra as jala taa'ee ilaalu warra waan jedhu hundi isaa dhukkubaatuma ture. Abshir. Yeroo keessa nama dhiisaa deema. Gaafa waan jaalatan harkaan gayatan immootu nama dhiisa. Don't worry. Ajaa'iba qabna. Okay, family nagaan turaa hedduun sin jaaladha. Yallaa atis nagaa gaafadhu. Inni haa ta'u gasti gasti hin barin cufadhu deem. Kan soddaa nagaatti dhaabee dhufa. Soddaa wajjin haa ta'u xiqqoo waan mari'annu jira. Yallaa iyyee nagaatti. Ay, hin dhufa. Nyaa'u keessaan haasoo sin jedhee bire. Sirraa bareeda immoo erga kama ergama kiyya jaalatti. Agartee miisittuu bara keessaan. Dabalaa dabalaa dhuftee bar wazuu baxam cammiruwa. Kan bakka baatti kan uffadhu san uffadhu. Akkana godhu sanyaa kana dibadhu. Waa meeqa? Tizaaz. Tizaazii intalateeti jala jirra. Sargii eessatti isinii goona? Faransaay moo Kaayirootti? Ay, Kaayiroo wayyaa bara. Faransaalleen bareeda. Giniyaa'u warrummaa waliin wayyuu dhaabin nasiibra. Kaayiroo wayya. Dhugaa keeti. Ispoonsara cidha keessanii guutuu anas irraa danda'a. Inshaallah rakkoon hin jiru. Hizbiin keenya. Isin atiif makillee lubbuma ta'e qofa qopheessu. Kasanirraa hafin harka jedhii. Sargii anatu himataa, miizee ana qopheessaa, Qaa maal jettaniin afaan Arabaatiin istiraahaa jedhama, afaan biyya keessatti hin beeku, galma itti wal fuudhan kanaan qopheessa. Miizota babbareedduu tannin ijoollee sifa fakkaattu qaqalloo burcii qabne anatti qopheessa. Isiin ofii qopheeffatti, dubartiidha, biyya kana jirti, hiriyoota baay'ee qabdi waan ta'eef. Si yoo danda'amee nama lama sadi hiriyoonni kee afur ishee yoo jiru rakkoon qabu. Ay, rakkoon hin jiru. Waa mala isin rakkisnu jedha. Ilma nuu kennitan, ilma teessanii. Kanaaf immoo hin jirti ijoolleen waan maraa qophooyinee keessinee isinumatti ol seenuu qofa isin hin yaachisin ka kanaa. No, akkas miti ka, ammaati biyya kana jiraattu waan ta'eef nama hunda beeku. Jiraachuullee baadhu inni jirti, obboleen ta'e guutteerti. Warroonni ammoo waan kana fudhatu takka isin jala shaakalsiisnu, faamilii isaanii waan akkanaa kana keessa seensifnu, atummaan tizaazii bicha, ajaja kee bicha warra eegantu jira, ijoolleen achi, ijoolleen biyyaa. Ayyee. Kanaafiyyuu silkii matakka. Laa, biyya kana ijoolleen naannoo keessan iddoon jirtu baay'inaan ijoollee agarfatu jira. Inni maal yoo agaarfaa yoo jiraatte baalee miti, tokkuma, rakkoon hin jiru. Wayiliyaas. Allaan an maal si fakkaata? Ilma Oromoo sanirraa gadaanee ammoo ilma Baale ka Baale ittiin naan boontu si galee malee ganda kiyya qofaa miti. Akka Baaleetti ittiin naan boonan. Sanirraa yoo tare immoo akka Oromootti. Akka Itoophiyaattis jaalatamaa. Kan booda akka Itoophiyaatti. Si galee. Amma tokkorraa lama filatta ka habiibi. Yoo sin xaarsu jettee Ni jira. Ijoolleen dalloo kun, ijoolleen dalloo akka jiru na ciciisna jedhaa jirti yoo akkasillee. Yoo fedhan ciisuu miti, kaanii haa dhaabbatan. Reefuma kana arba'ina waliin turre dhufne, kiyyibdoonni tunni dhageeffadhu. Waa lamarraa takka filatta. Maal? Yookiin ispoonsara guutuu cidha keessan ati makilaana tokko isin danda'ee sargillee si himadhee, waamuu isin himadhee, baqataa hunda xalayaa UN dhaqee itti ergisee, akka waan UN Ameerikaa waamte kanatti akka sargiin keessan sargii addaa ta'u cidha ho'aa isaa sii godhu takka. Lakkii, hiriyoonni kiyya jiranii, ijoolleen Oromoo, hordoftoonni kiyya, ijoolleen biyyaa, ijoolleen Oromoo warri miidiyaa irratti beekanii fi na beekanii fi warri dhaloota wal beeynu jiranii sin xaarsuu yoo jette mootu gabbartee fuuta. Uummata xiiqii keessa Yoo ati danda'e gabbara, namni si gaafatu hin jiru jechuudha. Asli dhugaa sitti maamu xiiqii keessa seenaa. Si galee xiiqii keessa seenaa uummanni wallaahi azalaa jechuun kuyeeturraa itti yaabbannee deemna malee wanna akkas jedhu tokko hin jiru dhaana warri kuyeet. Si galee sanirraa ammoo warra warri soddaa, warri uummanni Harargeellee akkana jirran achi si yaachisin naan jiraana. Si galee ijoolleen dalloollee guutti akka Baaletti yoo barbaachisaa ta'e akkasii komaandootti ol geenne ta'e nana akka Oromootti illee atummaan bichaa ishii tizaaz ajaja bichaa eegala isaan, si galee. Miknyaatumaan ilma sabaa waan ta'eef saniif ittiin qaanfatu. Si galee. Maqaa hireen teessan geettu haa taatu, akkas taanaan rabbi wakiin oolche. Yaa ormaas kabajamaan waan baramu isin yaachisin haa kanaa. Hagam tura garuu? Sun inshaallah murtii kiyyaaf keessii ta'a. Rabbi kayriin waa dhageessisu. Amiin. Sargii gurguddaa yaadne iyyuu bar. Maayii kana feemasii wal fuudhuu erga dhiise ture. Bakka nuti godhee riikardii cabsa. Garuu akkuma daaddattiif akka Doktor Ilillee manumatti wal fuutanii akka achumaan hin banne banna sargii ho'aa. Akkuma daadhaa. Wallaahi. Inshaallah. Akka Baaletti farda fe'atanii Harargetti yaa taa'an cidha kana. Farda isaanii fe'atanii ilmaan waaqoo jechuun ilmaan abbaa gadaa bira deemtee kabajaadhaan gaafattee irraa fuutee jarris nu dhufanii akka Oromootti ammoo Finfinnee irra waliin gahanii waliin bashannananii gammachuu keenya ibsatanii asirraa Faransirraa deemnee. Garuu barcuma itti godhamuu qabaayyuu sargiin keessa. Barcuma ta'uu qaba ture silaa biyya hin jiru malee. Yoo xiqqaatee xiqqaate hoteela Sharaatonitti godhamuu qaba, bakka kitaabni fi albuumni itti eebbifamu sanitti galmi kireeffame. Maal jettan uummata? Wallaahi. Yaa. Ibsishaa fi makii sargiin ho'aan qoramuu qaba. Wallaahi akka Oromootti sargii guddaa ijoolleen ijoollee Oromoo hundaati. Maali darumatti yaada sirrii moo yaada sirrii miti? Inshallah bakka ibsishaa kiyya deemi rafi dadhabde. Tole ishi sodaa kiyya nagaan naa buli. Halkan gaarii. Rabbi hiree keessa walitti isin haa qabu. Afaan keessan afaan Quraanaa Rabbi haa godhu. Inshallah. Hamtuu jidduu keessanii Rabbi haa fuudhu. Amiin inshallah. Kullu kee Baay'ee sodda nu waddaachuu nagaan buli.